الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله، رب الران أقه الحمد لله، بقر قسني يا أكي في الله، بريد مسلمان أكن إله، وبريد كرهان إسلاما والله، ربي سن أكن فشكر لله، من لا قاري محمد رسول الله، صلوات الله وسلام الله على نبينا، واغفر لنا ولوالدينا. ربي نبراس كرائسا غاري داندي قجلو ما مصطفى المختاري دين سان أفكن بركان من بهري نئما في الأتما كان كم داري يا بكم صدقا كلام الجبار يا قولي خالقا اتكم من النار رحمن قطعتك أتن براري نتن دلنني نوفت الدؤاري تقوى النجاري إلهي إيمانا واغفر لنا ولوالدينا. إسلام ما jechuun yoo qalbii irraa kaate muslimni dhugaadhaa kan rabbiin sodaate dubbiin bakka kana abbaatti jabaateef kun mal bu'aa qaba ka bifaan fakkaate ka olii buleensaa faallaa diinii taate ka yaadaaf hojiidhaan diin irraa fagaate meeqa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate ka badii hojjetu diin ofirra baate ka ardiin abartuu baachuun itti ulfaate badiinni hojjetuufis irra jiraate yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate hamma turte beeyta yeroo raftee kaate yaa nama diin baate hojjattu isyaana واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. دبين بكا كنا يا أكي جبادو دمتلي تتلي ربي كي صدادو هل كني في قويا كي ستو في ياددو يكا كي أرارا خالق غافدو مالو جاچان جرا جدي افتو هدو كيري هجدو تي هم تورا توبدو ربي في كل كله حالك تلفدو كرور جرينيا قرآن قردو ألا في منك ديني دان جردو أسر جلق بابر دبين هبدو ماتي كي ديني دان قبي قد فدو ملكي هرابوري اتم برباددو ربي فرقدو هرق أولانا واغفر لنا ولوالدينا. Dubbitunaan deeme karaarra nama isa gama yaada kootii tachisin deebisa waan dubbachuu ka'ee tachisin jeesisa waa'ee sooma irraa waasin dhageessisa keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa abbaa fedhe rabbiin geessetti deebisa bagasin hin gahee jedhee sin eebbisa gurra naaf ergisa ayyuhal muslimiina waqfir lanaa waliwaalidiina. Baga sinin gahee jedha sin hundaani kunoo nurra dhufee ji'i ramadaani alhamdulillahi galata rahmaani ji'a isa keessa buufame qur'aanni ka keessa ergamaan nabiyyal hudaani ka keessa daan bahee dharaa fi dhugaani kunoo nurra fidee gooftichi guddaani ji'a isa keessa hidhamu shayxaanni ka keessa cufamu yaa akii azaabni ka keessa banamu jabaadhu jannanni ji'a walasaa buufamu rahmanni ka awsati isaa magfiraa rahmani kaakira isa hataqamu namni yeroo kan arrafuuni jabaata gamni hindaguu hirribni afaansaa qur'aana waqfir lana waliwaalidiina. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله قالني كيتما أتنو ملكسي إلهي أفما جاء كير إدسا أكباتيكما نمسان أرقتو نقدي هندما ستنو براس كراك جهلما نمنا تجلفتين qajeelu yoomuma yoo zaahir alaalan hundinuu soomuma ka soomee dhabulleen baraa kumaatama kasaara maxaara irra hedduu nama ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan falaysa lillaahi fi ayyadaa xacaamaa beelaa dheebuu malee kasaaraa dhawomaa najjinaa yaa rahmaan hongoo jabduu sanaa wagfir lanaa waliwaalidinaa. Yaa nama jirii soomaa argachuu barbaaddu wannati irraa soomtuu dhagahi waa heddu dura qulqullaahii rabbiif nama jidduu dhiifama gaafadhu nama zannii qabduun yaa kan ahaliif ollaa kan keetiin wallabdu ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu miidhuu sin dandeettu wamaa harkaan qabdu kottuu as deebi'i wamaa sin fayyaddu ka jiruu kee hundaa badima kassabdu ka muslima gidduu nami imaana gaddu rabbi irraa si dhowwaa bardalagaa baddu sirratti dallanaa dallansuusa jabdu daftee uf hin dhaqqabdu maa feeydaa salphinaa wagfir lanaa waliwaalidinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. قافتك رسولي من بري كرني كتبان قهي أصو قرأ جراني وهين التلفنا جد جلسني آمين آمين جدا هرك ألفورني جتشا كان السدير ردد بأني بودا قما كتبات isaan deebinaani gaafii dhi'eessanii sahaabonni isaanii mallageessan jechuun yargama rahmaani waan isaaniin galle irraa gaafatanii ka dhagayan immoo itti hojjetanii ummata gammachiifame jannataanii ka jannata taheef wallaahi jazaanii dhagay waan jedhaniin rasuula mubiinaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Jedhan nabiin rabbii wantan jalliseefi sababbiin an kutbaa karatti dhaabeefi jibriiltu na dhufe yaa jara nareefi waa'een na godhamnaan anis caqaseefi dubbii rabbii guddaa irraa dhagaheefi nama waa sadii rabbiin abaareefi ka duraan kasaaraan saabiqattareefi amiin jedhi jennaan anilleen jedheefi itti haaqee baluu isuma fedheefi sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi ummatatti geessi ajaja kenneefi waan ummanni duraan dhagaheen beyneefi irraa dubbateefi kaaliqni olaanaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Jechi kun jechuma rabbiin irraa tahe hadiisul qudsiidha namni waa qara'e jecha rabbii guddaa jibriilis dhagahe wahyiin itti dhufe rasuularraan gahe jedhe rabbiin guddaan guddate ol ta'e namni waa sadii waa dhugaa hongahe tokko nama maqaa nabii rabbii dhahe osoo salawaatan jedhin dhiisee ka'e waa hongahe funyaan isaatiin lafa dhahe sanaaf amiin jedhee ergaan natti gahe itti haaqee baluuf gooftichi ol tahe isatu jallate daangaa achi bahee waan rabbi irraa tahe khaaliqa olaanaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. يا نما إرقاكو كان قيبته إني لما فهم ماليوتي فيدمت نما هذا فبا إسا ركبته كجنة سين إسان كدمته كإسان أباران سان اتجلته ربي اللي نباري badinsaa sabate isa jecha rabbii irraan tarkaanfate akkuma khaaliqni qur'aanan dubbate. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. dhagahi nama ergaa koo hubate shirkitaan rabbii waan jaraa dubbate haqa isaanii beekaaf akkas mararfate isaantu waan guddaa jazaa dabarfate nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate bu'aa ba'ii baay'ee isaaniitti fudhate yeroon takka isaaniif yoon boqannaa taate guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate qooda garaa garaa walirraa qooddate kun rizqii barbaaduuf jecha ta'aabbate hamma humna isaatiin hunduu tattaafate haga guddisutti yoom aara galfate qalbii dhukkubsataa yoon irraa fagaate ni jedhu yoo argan malla duraa taate mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate akka waan ruhiinsaa duniyaarraa kaate sababbiin jabaate fakkiin jaraa kanaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa nama Rabbii fi rasuulatti amante, haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte, kaddamachuu qabda waan hundaa sabarte, waan isaan si godhan hundumaarra tarte. Wallaahi osoo toltee duydatti illee baatte, beeki jazaa isaanii hin dandeessuu kafalte. Wanti an si dhaamu tana bira hafte, yaa nama dhageette itti fayyadamte. Waasiin jechuun oolan jecha isaanii ilaalte, fuula ittiin guurin isaan dura teette, isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jette, haqa isaanii tikse hammuma dandeetteen. Rabbiitu si tiksaa yoo sarra uf keette, garuu dubbii Rabbii kana laaftuu seete, daliila godhatte wama ufii feeteen dildila jaarratte yoo har'arra ceete. Beeki yaa nama naa badii mataan seente, qubtiin kee jahannamii boru atuu beeyte, gaabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte, qixaanni Khaaliqaa jabaadhaa dhageette, dur ergaan si geette hadiisaa Qur'aanaa. Wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله ربي يا الله، درس زلالم يا كان دين ساء نالا في سئاتي يا دكان كوبه، إرغانتي يا توني قر سلاما كابف كيب بها دهنا فجأو أكيا دكانان muraada koo gahu. Dubbiin tiyyatuni simaaf qofa ta'u, har'a siif dubbadhe boritti milkaa'u, na argaaf dhagayaa irraa qulqullaahu. An kanan si kadhaa Rabbi yaa Allaahu, ati ergaa gaarii qalbiirra naa kaahu, waan qalbiin dheebote ittiin deebu bahu. Dhageessa yaakii waan an sittaasahu, yaada koosa duraatti yeroon deebi'u, waa sadi dubbadhe lamarraa haasahuun, tokkorraan utaalee yaanni koo faca'uun. Wallaahin dubbadhaa hin dhiisu hundaahu, iznii Khaaliqaatiin dhiise gadin taa'u, waan inni fedhetu taha insha Allahu, fedhii isaatiin hunduu isarraa haa ta'u. Kunoo asirraa ka'uu namatti deebinaa. Wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa obboleessa koo dhagai qalbiidhaanii, yaa nama qalbiinsaa guutame imaaniin, ammattiin deebi'aa dhaamsa koo duraanii, waan Rabbiin dubbate gooftichi guddaani, kajalaanuuf himan nabiyyal hudaanii. Waa lama dubbadhe, inni sadaffaani, nama sarra dhufee ji'i Ramadaanii, ka Rabbiin sammaariin sababa saasaniin hongoonsaa sabattee fi kulli zamaaniin isarratti taatee dallansuun Rahmaani. Kanaaf jedhe jedhan nabiin Rabbi, aamiin, Jibriiltu na dhufee jedhinaan jennaani. Dubbii kana laalaa gadi fageenyaani, yaa ummata Islaamaa hundumti keessani, bor akkan qaanyofne Rabbiin wal geessanii, hunduu fuula Rahmaan dhaquudha teessanii, garuu dhageessanii jecha isaa Qur'aanaa. Wagfir lana waliwaalidiinaa. Ji'a khayriin isaa waggaa hunda caalu itti nu deebisee, shukriin kajaleelu, alhamdulillaahi isan dhibu maalu, kan isaati shukriin eenyu isan dhaalu? Namni Rabbi buleen imaasaa wallaalu, Rabbarraan nu gayuu waan hunda caalu. Kana beekuu qabna dursinee madaaluun, warra waggaa dabree as fadeeme laaluun, ka waggaa hanqate duniyaarra galuun, deemsa karaa dheeraa fageenyatti maluun ni beeytan. Namni akiraa deemeen galuu, namni qabrii seene deebi'uun hin malu. Kanaaf waa shaagalu ayyuhal insaana. Wagfir lana waliwaalidiina. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا